amantaa beenxee keessa kan jirtanii ofiiga waan sin hima. Ofiiga ani paastariidha jedhee sobee sii kadhachuun barbaada kan jedhu bilookii godhi. Yoona amantis dhiistus. Ani argeera waa'ee paastaroota hunda isaanii. Sin miidhanii deemu. Dhugaa Rabbii. Dhugaa. Sobanii sitti dhufanii guyyaa lama si janajjananii guyyaa lama si kadhatanii gaafa sadaffaa si kadhatu habiibti. Unati yaallee no. Unati ikkoo no. Ofiin goyyomsiin paastarii kan jedhee dhufus paastarii miti soba. Garuu nama waaqayyooti jedhee sobee dhufee kan sin goyyomsu. Kan dhufee dafqa keessa nyaatu. Ansiifin ta'a kan jedhu. Borcubbuutti si kuffisee sirraa deemu ati ofirratti dammaquu qabdu. Dhugaa Rabbii. Kan laphee ijoollee keenyaa madeessaa jiru bara kana paastaroota sobduuti. Sagaagaltoota baay'eetu jira. Kan ollaan irratti sagaagalan jechuudha. Jaallattanis jibbitan as dhugaa Rabbi awwaa baay'ee argeera dhugaa wangeelaati. Of eeggadhaa. Inni ofiisaayyuu amantii hin qabu. Ijoollee 5 mana kaa'ee haadha manaa mana kaa'ee sobee ani paastariidha jedheetu tokkokkii isaa ittiin banataa, feesbuukii ittiin banataa, iimoo ittiin banataa gina adeelle. Dhuguma bar. Atiin sobdiin se'in ani waan jedheef qaba. Ani waa baay'ee hubadhee cirriq godheera. Cirriq waggaa meeqaan? Wallah numan argii bar. Nama adda baaseera ani. Silazii mindinoo amma waan sinin jechuu barbaadu yaa durboochee of eegaa. Waaqayyo sinaa eegu sinin jaaladha baasawwee. Maaliin argitanii namoota baay'eetu of fannisee namoota baay'ee miti kan of ajjeesaa jiru. Keessattuu beenxotaa bara kana kan ijoollee keenya fixaa jiru. Ani paastariidha jedhee sin jaaladha jedhee wal fuuna jedhee gaafa ishiin biyya galtu inni niitii qaba birrii ishiitti fayyadamee yeroo biyya galtu meeqa wal fannisaa jira meeqatu ajjeesaara meeqa ajjeese kan gataa jiru nama meeqa dhugaamaa yoo dubbanne beenxeedha kun bar deemin maalit noo maqaa Rabbiitiin waaqayyo sinitti araaramu mindinoo inni afaanin Yesuus jechaa asiin immoo waan biraa qotaa mindinoo amantiidha amma kun